السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هكفوني الشمع جنرة قنير چنالي عبدس بارترات نحوضتن هندو مكيسنو اقا بوليوان يرو دبري فيديو دبري كيسي تتجورا نما تاكو بلبلا كينا قاو لاكوس بلبلا كينا ستاي بلبلا كينا يو داتي كان نروح داتي وقانو تالفي نورد فاجر تاتي اقا بنتي بينا خنجرو اسم برخيثيات رجاج جولا sanu murate chudan namon heddun wonte sun video sun nigaba batte kan jettanjira no fingal le kan jettanjira kanora ka an sechuda irde bidan video kana sini fojjachuda akkanam hunda fogolut baldise sini fojjachu yare tachuda hanechun nam tokko akkamitti tala fodan deso silki sas faydamte la possible bila sale faydamte chudan nam tokko kamitti tuwa kudan desa idon de mudon e awlo don ni bulo jara de mte chura kamiti ordo fudan de ta kanjer lamma fairati la kosi bilbila kesan yo kan silkin kesan ala fami yo jirati akamiti bektani talfa musa irga gartani akamiti ofra baftani yo kaho wonta kana chura ofra balistan yo kaho ofra hitan kanjeru video kana kesati isini yesa chura yesa yo son demni opsan video tasfuda ski purara ge fadda na wajin tries injeda kana wajudu abata manje chura silki ge chura silki kiya isabiro chura isum kana isabiro kana silki kana ratta chura haki go de tunu kaw control ga tarafe chura isiriti ga sisa chura na fara tura sanadura garu so borop satti sinin obule war rifu uftan kada jana kiya chura chana kiya subscribe go chura mallattoo bilbila bell icon san eegdani all notification kan jedhu ragaadha video an gad lakkisu yeroo kamu dafee kallatti maan akkisin birgau yoo barbaadan jechuudha. Okay, video kana like godha please. Maalifi nam tokko waan nam tokkotti miidhu yoo beeke jechuudha. Namni kun waan san yoo hin beekne namni beeku san nama hin beekne sanii miidha jechuudha. Kanaafuu wanta kana so waan dabaatti fi tiraawwachuun taane ittiin hojjechuun taane ati waan siin tokko namni kamu wanta miidhaa fi dhufu wanta faayidaa qabu kamuu yoo baratte tokkoffaa faayidaa fi miidhaa waan tokko yoo beekte irraa of eegdaa jechuudha. Kanaafuu obboleewwan na faana tura. Obboleewwan nam tokko karaalee hedduun hordofuu dandeenya. Karaalee baay'ee tokko aappii fayyadamnee hordofuu dandeenya. Liinkiidhaan adda addaa itti arginee liinkiidhaan to'achuu dandeenya. Karaa hedduun to'achuu dandeenya. Mee ammaan karaalee sanniin so aappis hin ta'in seettiin gimee bilbilaa qofaa jechuudha. Nama tokko fakkeenyaaf karaa lamaan to'achuu akka dandeenyudha jechuudha. Isiniifan ibsa gara dhumuraa irratti jechuudha. Okay, amma kallattii maan jechuudha. Kallaallu bilbila kiyya ammoo xalafee isinitti garsiisa jechuudha. Bilbila kiyya xalafee jechuudha. Akkamitti bilbila keessa yogguu xalafame akka isinitti mul'atu akka isin mul'atu jechuudha. Akkamitti akka hin garsiisuu fi akkamitti akka ofirraa hiiktan deebistanii isinummaanuu bilbila nama fedhe jechuudha. Akkamitti akka xalaftaniin isin garsiisa na faana tura. Okay, obboleewwan jalqaba irratti bakkitee bilbila kanarra galaa. Kana gochuu jechuudha. Kana gochuuf jechuudha. Qaamatee deemaa jirru jechuudha. Nama tokko bilbila isaaf qofa fayyadamtanii jechuudha. Akkamitti akka xalafuu dandeettan isinitti garsiisuudha. Lammaffaa irratti kan isinitti garsiisu. Akkamitti xalafamuu keenya beeknaa kan jedhu xalafee kee jechuudha. Silkii kiyya kana jechuudha. Xalafee silkii lakkoofsa biraa jechuudha. Silkii biraa keessa jiru irraa yaa'anii silkii kiyya kan amma isinitti haasaa jiru kana jechuudha. Lakkoofsa silkii biraa keessa jiruun xalafee jechuudha. Sana booda xalafamuu isaa akkaataa inni itti agarsiisu isin mul'ise achii booda irraa balleessee achii booda waan dhufu laaltan jechuudha. Okay, kana gochuudhaaf. Jalqaba silkii nama tokko xalafuudhaaf jechuudha. Xalafuu yoo barbaadan silkii isaa al takkaa qofa irraa hootan jechuudha. Al takkaaf irraa hoodha. Ergaa al takkaaf irraa hootanii bakka mallattoo bilbilaa tana keessa dhuftan jechuudha. Ergaa bakkitee mallattoo bilbilaa tana dhuftanii as bakkitee mallattoo tuttuqaa sadiin tana karaa harka mirgaa isii tana gaafa filattanii isii tana al takkaafi tuqaa. Erga isii al takkaatu jedhanii jechuudha. Iddoo seetingii jedhu kana karaa
galaati lama faarka argamta halta ka toba sitiin kan jirfa halta ka fi irratti gattuqtanii jechuudha. Okay. Opsaan nafaana tura. Okay, obboleewwan egaa haala kanaan iddoo siitiin jirfa gattuqtan jechuudha. Akkanatti amma ol harkistan jechuudha. Ol harkistanii karaa dhumaa irraan sadaffaa irratti kan argamu kana jechuudha. Karaa dhumaatiin sadaffaa irra isa jiru kana supplementary service kan jedhu kana jechuudha. Kunoo isa kana supplementary service kan jedhu isa kana jechuudha. Okay, obboleewwan isa kana ni filattanii jechuudha. Supplementary service kana irratti al takkaaf gattuqa. Erga supplementary service irratti isin gattuqtanii haala kanaan barbaadee isiniif fida jechuudha. Obsuu qabdan jechuudha. Barbaadee isiniif fida. Erga inni haala kanaan barbaadee isiniif fide amma eessa tuuxanii iddoo lammaffaa irra jiru jechuudha. As jechuudha. Iddoo kana tuqxanii jechuudha. Iddoo kan call forwarding iddoo jiru kana jechuudha. Al takkaaf achirra gattuqa. Erga al takkaa fi iddoo kanarra gattuuxan jechuudha. Filannoolee lama isiniif kenna. Filannoolee lama voice call and video call. Kana jechuun sagaleedhaan hordofuu barbaadamu. Wanta sagaleedhaan isaa ergamuuf yaa'anii sagaleedhaan isaa bilbilamu hordofuu barbaadamu. Viidiyoodhaanillee hordofuu barbaaddaa kan jedhu jechuudha. Lachinuu hordofuu barbaaddan isinitti agarsiisa. Fakkeenyaaf voice call hordofuu yoo barbaadde voice call kanarra gattuqa. Erga isin voice call irratti gattuuxanillee akkanatti barbaade isinii fidaa jechuudha. Seetingilee hanga 41 nuuf fiduuf akkanatti barbaadaa jechuudha. Jawaala kamuu irratti ni harkifata akkanumaa jechuudha. Okay, akkuma agartan ammas jalatti maal jedha? Always forward jedha. Tokkoffaan always forward jedha. Always forwardiin kun yeroo hundumaa jechuudha. Akka yaalallee keessanii yookaan nama isin hordofan sanii innaa bilbilamus ta'e wanti kamuu wanta kamuu ta'u kallatti maan akka isin bira dhufu jechuudha. Lammaffaa irratti kan argamu forwarded when busy jedha. Innaa jaalalleen teessan yookaan jaalalleen keessan sun busy ta'etti inni irra busy ta'etti yookaan inni nam biroo wajjin haasaa jiraatetti yoo namni isin tokko bilbileefi kallattiin akka isin bira dhufu barbaadanidha. Sadaffaa irra kan argamu forward when unanswered jedha. Yeroo jaalalleen keessan sun namni isin hordofan sun hin kaafnetti silkiisan isin bira dhufaa jechuudha. Afraffaa forward when unreachable jedha. Kana jechuun yeroo bakka jaalallee keessan hin jirretti jechuudha. Bakka jaalallee keessan deebii kennuu hin dandeenyetti jechuudha. Isin amma kan barbaadani kan filatamaadhaan tokko hordofuudhaaf always forwardidha. Yeroo kamuu jechuudha always forward irratti gattuqa. Erga always forward irra gattuutanii amma laakkoofsa keessan silkii kanarratti galchitan jechuudha. Silkii xalafuu barbaadan irratti laakkoofsa keessan ni galchitanii jechuudha. Fakkeenyaaf amma kiyya haa galchuun laakkoofsa kiyya galchaa jechuudha. Kan silkii biraa keessa jiru jechuudha. Kana yoo galchu laakkoofsa kiyya jechuun kiyya silkii biraa keessa raajaa. Silkii tana ammoo hordofuu barbaadaa jechuudha. Isiniif haa galu. Silkii ammoo isinittiin haasaa jiru kan hordofuu barbaada. Silkiin tun tajaajilli kiyyaa ta'uu qabu kan amma hordofuu barbaadu jechuudha. Egaa amma haala kanaan laakkoofsa kiyya itti galchee xumureera jechuudha. Erga laakkoofsa kiyya itti galchee xumuree enable godha. Innaa isin enable gootanis jechuudha. Barbaadeeti isiniif fida jechuudha. Obsaan eeggachuu qabdanii. Obsaan eeggatan jechuudha. Barbaade haala kanaan obsa. Egaa kabajamtoota hordoftoota kiyyaa akkuma agartan kunoo asirratti jechuudha. Akkuma fakkeenyaa fi asirratti agartan jechuudha. Bakka kanatti jechaadha. Forward call jedhee lakkoofsa kiyyaa asii as baaseera jechuudha.
amma sikin jaralle kiya kun hakta ejra yokau hidabe ejra talafa be ejra chuda enu talafe anat talafe chuda silgin kun kayne ji kan jaralle tiya chud okay ke safi amma ke sabaya sabaya chuda ke sabaya ka video uska numa ka video le karma fakenya ragatu ni alalu akan umat chuda halun fakenya na tingu tani wanta ka fakenya kala rahadda ta umqabu yero kenat ta yedam afachu always forwarded the when busy forwarded the when unanswered forwarded the when archived kajer kana chuda akan ma kuma kana te chuda kun kana kana me mun kana ke sabanam amma silki jalalle kenna control gone jarra ka tarafne jarra chuda wanti si da bilblamu yo ka wanti sa bilblamu silki kesan isan radi ma chu isa kamera amma la kos an irati e kara akuma garta kuno number hide outgoing call jara kita musa garcia aja cuk okey kana kesa ambana amma kana kesa ergabane cuda silking ke namma ala famusa akamita kalalun isne garcia cuk asumatte sacura irga tala famisa agarre akamita silking hinarra bafun isne garcia fanatura okay jala tamto ta fi khaba jam to ta hordof to ta ko amma chura silki jala le kiya o kin jala tiya sa yoka dama o to hor barusan fin e setting gisa silki san itkani ne silki bradiem ne chura nuti fanne silki id do huji dem ne chura silki na man isene tin hasa ro kun garu silki jala le tiya ta chura tala hamte jirte cha fakke nya ma kun je chuta amma se irasin bar hasa ro silki jala le tiya ta chura tala hamte jirte yoka jala le kiya ti kalau magalat silkina nama irra hasar kun talafa me jira yetu fakkenya ma kun yenu talafe anama to talafe biradi me tu lako se birati asmar ranju irra hidat dia ju kuna kan tisina galo oke obelewan amma set dia ju nam ni kamu kanam hordo fon barba ne ju ka angel ka sin berse kan fakkenya fakata di nama hordo tani da ju sinde bi galaja de yada amma kan silkin nam silkin ke ya hordo fo ma jira jetni shakki qabdan jechuudha namni akkasin hordofaa jiru beekuudhaafi akkasumas lakkoofsi nama isin hordofaa jiru beekuudhaafi nama isin hordofaa jiru akkamitti akka bilbila keessan kirmuuf gootaniin isinitti garsiisa jechuudha okey obboleewwan amma jalqaba irra akka laallu namni akka nu hordofaa jiru akkamitti beekna kan jedhu mallattoo urjii tuqaatii maslaalii lama tokko maslaalii godha itti dawwala kaytani mallattoo bilbila tuutan jechuudha egaa kuno akkuma agartanii gara dhumaa kanarratti yoo gartan call forwarding unconditionally jedhee jechuudha lakkoofsa bilbilaa jechuudha kiyya karaa gadii kanarratti yoo kanama hordofaa jirutti kanama na hordofaa jirutti jechuudha lakkoofsa amma isin gadii agartan kun karee fuuwanii gara seettingii achi aanu saniin irratti xalafee jechuudha irra galchee ina bilgodhe san jechuudha lakkoofsi kun si hordofaa jiraachuu asirra si baasaa jechuudha iddoo karaa jalaatii isinitti mul'atan si'a yoo isin mul'ate iddoo kanatti jechuudha iddoo kanatti lakkoofsi kun kanama na hordofaa jiru sanii asitti na agarsiisa jechuudha haala kanaan innaa isin urjii gootanii maslaalii lama tokko gootanii maslaalii gootanii itti bilbiltan haala kanaan lakkoofsa nama sanii isinii fide lakkoofsi keessan xalafameeraa jechuudha okey jettanii keessa baatan omaan dhiphatina ammasi lammaffaa irratti jechuudha lakkoofsa nama isin hordofaa jiru kana beekuudhaaf jechuudha yookaan akka bilbilli keessan hordofamaa jiru beekuudhaafi maal gootanii urjii gootanii maslaalii gootanii jaha lama gootanii mallattoo maslaalii yookaan riqichaa gootanii ammas itti dawwaltan jechuudha kun ammoo bilbilli keessan yookaan lakkoofsa nama isin hordofaa jiraachuu beekuudhaaf jechuudha ergasi call forwarding when not reachable yeroo kamu when not reachable jennaan isin hordofamaa akka jiru beekaa okey gama dhumaa irratti kan laallu walumagalatti namni gama seetingi saniinis yoo nu hordofaa jiraatee fi bilbila keenyas durraa fuudhee kan nu hordofaa jiraate taate gama kamiinu silkii keessan keessaa guutumatti baasuudhaaf jechuudha akkam akka gootan isinitti agarsiisa silkii keessan keessaa guutumatti baasuudhaaf mallattoo riqichaa yeroo lama tuuxaniiti duwwaa lama gootanii
malato ergicha al takat tuktanya cuda itu dah wal tanjat cuk. Okay, aku magertan kabajam tu tapi hord tu takko amma call forwarding all Iraq successful nanjat era cuk. Karena cuni walau magerti bil bil kekasa kul ulah era cuk. Wataka muntah kita tanjau hal kat sini kita nanya cuk. Call forwarding all Iraq successful era cuk. Halam masih magertan kat sini kita nanya. Wataka syakin ada kekasa aram nipun tahijra cuk. Okay, mi amma bakka arif kan tadi bunuh malato najma ka urji na tukati as maslali tukati ja lamada maslali tuka eradda wala. Okay, amma na khala kan eradda waltani la kosa man na fide kuni la kosa na mana hordo fude chu isini gale opule wan yero bilbil kezen hit ay rajru ta chu da oso bilbil kezen errani kamin tala fara rajru ta la kosa na sani isini fitu karu ega na makana fesa base kuno namnu kun si hordofa jira khaja do chuka kuno namnu kun si hordofa jira khan jira chuka amma sa agar ta kana chuka isa kana ay chuka. Okay, akana hala kana e forma sa chini ta e ada er sin de be alta katti me kodi tana kodi tana chuka khada ba kodi namni akka sin hordofa jiru be ku da fi urji go tani ti malator kicca tana tu tani lama to ko go tani urji go tani itta waltan. Okay, blewan albefan nang aba da chuka onni ane chun setting gele ke sade me chun simpar si se suda ire chura akata isini galu male wan sun gababin netis ibsu ni danda ma chura. Okay, la cosa na mesin do fajru be kudaf urji maslali ijahala maslali gotan na mesin hor do fajru unda mobile ke san basudaf urji unda mobile ke san ke basudaf maslali ge zela gotan doftani 0 0 gotani lama gotani maslali doftani wolu magalatti lakos nama kana bil bilah isan kisa remove taajura wan barbaade wat alfate lakos bil bilah isani kisa nan hun gutu mangutu te ni barbaada ajura. Okay, bulewan barum sikuna mas isini kala de tayada namon ni hangamma hangadu makana tan ojin turtani na hortu fatutan bae singal te faduga urfat asini jira keru mo channel kiya subscribe na kora sinja romo tiya bae sinja da subscribe na ko chun jirtani video tas me like gura like yo gotan namni wan takan himbegne rabart namni wan kanam beine rabart ka be ko be kutte hun dina ma jama namni to komi afi faida wan to ko bege boda mi da san ralde ofi ga chu kasuma ka be ko to ko kanim beine timir wan dan do ke satto chu da wan to kun jollen shamarani yero he tu chu da yero he du wan takana kanana chu da mudan no ka rag. Okay, kana afi kota tanu tamutu nama fakirnya raja rojo, fakirnya fatah saudara biar rata di kado baik beta jira tu. Karena asal padan, akan kita ke hordo hudan di tu kodi makan apa idam tiga kan jero. Kodi akan apa idam tiga kan jero, kita sedap fakir sakti, ini fat biasa, ya rakyat salah ni serat tercura. Hangkas itu negara fijal lebi udah waktu jatuh sini faba ya tu belewan. Ya dafi gafio abatan, nakaya subscribe go curamu hagi sekandi takati ya jamaah ba go dipna wala go dipna sini jada wan bek no wala himne wan im bek ni wala rabaran na chuka akasiti naga se jala rabbi ba jirta ishabatu talama fan asada fan hangol te demnuti assalamu bye bye.